Bas kalaas yoo dubbisaatis fixeetiin jira. Amma tana booda asii miti dirra dhaabaan isinitti illee yooniin kan dhaqee qoramu taate qoramu waa hunda dalaguudhaaf qophiidha. Amma maaltu na barbaachisa? Maallaqaatu na barbaachisa. Maallaqa na barbaachisa argachuudhaaf harmee tiyyaaf dawwaluudhaan qaba. Duraanuu ishumaatu hanga har'aan tanaatu barumsa kana anaaf jecha laffaatee waa hedduu mana namaa teessee huccuu miicaa shintibeetii namaa xaragaa waa hedduu taa'aa asiin nagee waan ta'eef har'allee abbaan kiyya silaa gaafa osoo nan daa'imaa du'e ishumaan qaba silaa nama biraa tokko illee ani qabu qabu ishuma sanii dawwaluuf naa wayyaa ishuma saniif hin dawwaladhu. Hello. Woo. Haja Mahammadii miti abbaan kiyya makiinaa bitu deeme karaa Finfinnee makiinaa bitu deeme ana mucaa isaati. Hajaadhaan si furu dandeenya si furu wanni taanan anillee bakka numan danda'a bakka isaa bu'ee. Umma mucaa haati isaa nama nagaa sirriidha. Yaa mucaa haati isaadhaa nama nagaa sana. Yaa ummaan illee nama gaarii ture. Haa siifin deebisaa qoyqisaa. Hayi maaliif silkii narratti cufasaa dhiiroo hojiituu biizii godhe. Hayi soo kiyyaan silkii siif hin deebisa naan jee narratti cufeessa. Oo ijoollee sooressaa tana dalagaa biizii godhaa. Hojii itti baay'ateen isaa naa deebisuun oolu. Amma mucaa kana yoon itti hime ni rifata. Haayyoon isaa eebbatu ta'e amata lama. Amma mee akkam beekee. Nuti yoo wallaansaa nutti dhabne garuu dirqama keenya baanee jirra. Bakka an amma akkaawuntii isaa gaafadhee tuma maallaqa isaa argee waan hafe waan waan itti muudha. Aayyoo isaa yoon amma itti hime ni rifata. Akkaawuntii isaa gaafadhee 200,000 ergeefi ergasii boodan amma du'a aayyoo isaa ergasii boodan ergeefi itti hima. Silkii isaa amma dawwaluuf hin qaba. Ayyee. Reefuu dararaatu biizii na godhe. Ah. Mee akkaawuntii seenaa ergi 200,000 siif hin ergaa. Ayyee akaawuntii qabadhu asiif hima. Haa. 10,000 Haa. 14 Haa. 17 Haa. 32 Haa. 27 Haa. Kanarratti argita bakka. Ayyee ayyee bakka siif hin ergaa dhaqiif ofirratti. Reefuun taanas taanaan qoy anaa sii deebisaa jee bilbila anarratti cufe. Ammas akaawuntuma qofa na gaafatee bilbila anarratti cufe. An sagalee ummaa tiyyaatiin dhaga'uu barbaada. Ummaan tiyya takkaatu qarshii 200,000 siif hin erga naan jetteen beektu. Natti taphatu jira moo qoy dhiiroo akkami qoy wanta naanaatti dawwalee fi adda baafata akka mormaati. Hello. Hello. Woo. Ummaa tiyya tana yaadeetiin jiraati. Wayii yaa reefuu tana kana sirriba. Barra ummaan duute amata lama keessatti. Tuutee. Way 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 har'a maalumaan dhageenya. Tuutee. Dhugaadhaa tuuteen tun ammaan tana. Way way way. Dhugaan dila kana lafa dila kana laffaatee ummaan tiyya. Shintibeetii namaa xaa huccuu namaa miicaa sadarkaa tanaan nageessee xarraan tana osoo naanillee bikka ga'ee ummaa tiyya guyyaa tokkollee taatu hin gammachiisin duutee way way ani haa godhu way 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 carraa kiyya maal barumsuma akkanaatu barbaada anarraa barumsuma barbaadu kana booda waan akka illee. Way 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 way. Carrummaa kiyya jechuun kiyya. Maaluma dhageesse yaa Rabbi kiyya. Way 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 way. Abbaan kiyya taatu ijoollummaan na jalaa du'e. Ummaan tiyyas akkatti natti laffaatee osoo gartee bakka naan ga'e hin argin, bakka naan ga'uudhaa deemullee hin argin, osoo bakkaanis hin ga'in Rabbiin akkatti carrummaan kiyya kun carrummaa akkam. Way carraa kiyya. Abdii kutachuu qabu bakka. Amma kana booda gartee kaayyoo tiyya guutuu galmaan gahachuudhaan qaba. Kaayyoo gartee ummaan tiyya na eegalchiifte xumuradhee hangam bakkaan ga'u abdiin kutadhu. Iyyeetillee wanni hin fidu takkallee hin jirtu. Ummaa tiyyallee Rabbi rahmata haa godhuufi. Ammaan tana tana booda qarshii mucaan si erge naan jeessanii mucaa sanillee Rabbi jazaa haa kafaluufi. Hojii liistiroo takkallee taatu uummadhee sa'aa duraa dalagachaa sa'aa boodaa barachaa kaayyoo ummaan tiyya irra na keesse tana galmaan gahachuudhaan qaba, barumsa kiyyallee fixachuudhaan qaba, abdii kutachuu hin qabu tana booda. Jiraachuun lubbuutu way Rabbii siin mudin waa dhabaan harka namaa waa dhabaan fuula namaa. Ayyoo saahiba. Akka ajaa'ibatti asumatti uffataa godhee si xaraga, kottu saahiba kiyya. Akka ajaa'ibatti si xaraga wallahi. Kottu saahiba kiyya. Amma uffataa si godha. Akka isaan illee qabdu haa wayi. Inna saahiba kiyya sumarra naa ta'e. Sumarra naa ta'e. Sumarra naa ta'e. Ayyee rakkoo qabu amma uffataa si godhaami. Uffataa si godha. Akka ajaa'ibatti nama uffataa si godhaami saahiba kiyya. Saahiba kiyya kana uffataa si godheetiin jira. Haala siffadhu, haala siffadhu. Oruma kamii xareessaa kam? Bootaan qabne malee waan waan kana ni xareessa, akka ajaa'iba xareessa. Dalagi mee, dafi dafi dalagi kaa tatti aantu dalagi moo? Maali saahiba, asuma matarra na kaa'ataa duuba. Matara na kaa jettaa? Maali biyyee dhasee deemu saahiba? Kopheen akkatti dalagi si lama kaa, kopheen akkatti dalagi Biyyee lama kaa. dhasee deema saahiba, bar mataa kiyya godhe. Boo mataa gadi biyyee waliin caaltu, biyyee seete hin jeeni dalagi, dalagaa dalagaa fi maal haatu? Dalagaa fi bee saahiba. Bakka dalagi kaa katti aantu dalagi usi. Duuba saahiba, bar asumarra na kaa'adhu, asumarra na kaa'adhu. Abootu lafa lafa wal fakkaate kam teessuma isaa? Oo maal mee mee armatu maataatu lafaa fi wal fakkaate. Saahiba kiyya, bara illee narraan tana carrumaatu na mude malee silaa bara irraan tana nama akkatti gartee kophee matarra kaa'atanii miti saahiba kiyya. Haa ta'u garuu maatii miti, carrumaan nama muda waa hundaa'u. Carrumaatu nama muda waa hundaa'u, alimeen akka sadarkaa kana jechuudha. Silaa waa nama sadarkaa kana taa'u miti saahiba kiyya. Naan galle, kam jedhee, maal taate, maal taate? An osoon daa'ima tureetti abbaa kiyya dhabee Abbaa garuu maal ijoollummaan isaatii? Anaa daa'ima abbaan kiyya na jalaa du'e. Anaa du'e. Haya. Har'allee taanaan garuu harmee kiyyaa sana barsiisuu ture. An barataa firaansii fudhachuudhaaf qormaataaf qophiirra jiru ture bara san keessa. Firaansii loloo barachuu barachuu turte? Ee, kutaa 12 osoon barachaa jiru harmeen kiyya dhibdee ajaa'ibaatiin qabamtee na jalaa duute. Sanirraa kan ka'een sababa rakkoodhaa jechuun walilleen har'aan kana hojii kana hojjechuudhaaf dirqamee, barumsa kiyyallee jechuun sababa harmee tiyya duudhaa kaayyoo ummaa tiyyaa jechuun lafatti hin dhiisuu jee har'aan tana. Inni jimboo sana ta'e, wallahi inni jin tana Sadarkaa tana jira. Ana akkas hin seenu, mucaa isaa guyyaa tokko jira, hojii dhiisu kophee illee hin kennu. Rakkoon qabu. Isa mala asitti nama mucaa. Mucaa isaa guyyaa tokko jira. Akkana kana cheekii biyya Israa'elee biyya wal jaalatanii, mucaan ammoo wanti isaanii eegaa beessoo dalagan jennaani. Si seetiin osoo qoraatii buusii gabbolee isaa jedhan jennaani. Saahiba biyyaa nama waan akkasii waan akkasii waan akkasii an kaayyoon tiyya waan akkanaati miti. Kaayyoon manaa bahee hin qabu. Rakkoon qabu saahiba biyya. Rakkoon qabu, rakkoon qabu. Gochaatillee waan dandeenyu waan nu gargaaru si biraan dhaabbata. Rakkoon qabu saahiba biyya. Dhiirti Dhugaa keeti, yaadilleen akkasumatti haaluma sanii jechuun lafti abbaan daatan Oromooti jeetuman har'aan tana dalagadhee barumsa kiyya Waa takka yaadina. Bikkan itti dhaabarraa eegalee galmaan gaachuun qabatee jettuuf Waa gartee takka mallee Gartee as taa'ee hojjechuu jira. Tanaattee ni tanaatti. Simbaan waan dandeenyu waan gargaaru wal bira dhaabbanna, waan humna teenyaati wal bira dhaabbannee wal gargaaru, nuti malee wal malee waan qabu. Ayyee rakkoo Ani illee qaba. kun akkuma kee ittiin barataa gargaarataadha. Mana keenya illee kun laa gamana gaafattee illee bartee dhufuu dandeessa. Mana keenya illee yoo nu gaafatte mana hajimaa ammayyoo itti si fidanii. Kun lakkoofsa moobaayilii qabdaa, moobaayilii qabdaa, lakkoofsa yaa si kanna. Lakkoofsaan kee iskiriptoo qabaate, iskiriptoo naa kana. Moobaayilii illee hin qabdu? Moobaayilii illee hin qabu, saayiba kiyya, moobaayilii illee hin qabu. Hoo, barreeffama lakkoofsa. Ayyee, 09 26 26 74 74. 25 kana. Ayyee, ayyee. Ayyee, galatoomi saayiba kiyya, siif hin dawwalaa. Simbaan anjoollee barandarraa kanuma jimaa qamaateetuma hayyuu hin qabne, hamaatiin isaanii alaa barnoota dirqe, hamaatiin isaanii barnootaaf jaalatu, hamaatiin isaanii nu garadhaa jettee uuftee kanumatti olii gad deemtee ijoollee barandarraa sijaaraa fi jimaa asii semanii nama akka hayyuu qabu hin dhiifama naa godhi wallahi. Dhiifama wallahi, obboleessa kiyya, iddoo takka galatoomi, dhiifama. Hedduun si balleesse, dhiifama naa godhi. Dhiifama, rakkoon qabu. Ammallee kun ija barbaaddee dhuftee barumsa kee haga dhumatti, haga dhumatti si barsiisuudhaan waadaa si hin galu. Waan hin qabu hojii nyaannee, kan hin qabu hojii uffannee Hedduu akka tokko barbaadne galatoomi hojii saayiba kiyya. Ammallee kun qarshii eegana malee waa tokko illee kan qabu. Dhiisi, rakkoon qabu saayiba kiyya. Waa takka waan hin qabu waan taaneen walakkaa waan hin qabu walakkaa adda qoodee Ayyee saayiba barumsanii dhiisa waa takka haadha Hedduu takka galatoomi saayiba kiyya. Simbaan abbaa kiyya inni Nama akka na jajjabeessu illee sin seene, saayiba kiyya. Hedduu Rakkoon takka qabu galatoomi. wallahi. Amma nama kana seensilaa matarra miidha sin taa'u ture ijoollee mucaa sana. Galatoomi, rakkoon qabu saayiba. Dhiifama ayyee. Rakkoon qabu. Haala qabu abbaan qabu itti waa takka dubbatti deebii kaayyoo galmaan hin siigaa. Ayyee saayiba kiyya. Waa takka yaaddina. Ayyee. Oromoo Oromoo lammii bal'aa qabdu tanaattee waa takka hin dhiphatu. Ayyee, ayyee, alillee isin malee maal hin qabu. Oromoon hafin. Ayyee, ayyee. Oromoon keenya gaafadhuuti qootu. Ayyee. Yoon si arginu siin fuudha. Ayyee saayiba Ayyee, kiyya. nagaan ture. Nagaan ture. Wayii nu mana.